رضي الله عنهما. عبد الله المعمر الراين غرتي سني وديس ربي سلمان الراجالة حافظي. قال عبد الله المعمر غرتي نجي ابتعت. ابتعت غرتي نيم بتتي gaaf tokko zeetan gartee zeytuun niin bitadhe. في السوق. Magaalaa takka keeysatti gartee zeytuun gartee niin bitadhe jedhuuba. فلما استوجبته Oggumaan gartee sabachiifadheen namticharraa bitadherraa oggumaan sabachiifadheen لقيني رجل. Laqeeyanii gartee nani qunname rajulun aakaru gartee gurbaan biraa tokko gurbaan gurbaanii nan irraa biten ta'in gartee ka biraa tokko nani qunname. فأعطاني. فأعطاني gartee naafni qanne rajuleen aakarri kun gartee naafni qanne به ربحا. Zeytuun kanaaf gartee ribaan hasanan gartee tirfii gaarii naafni qanne. فأردت فأردت gartee tirfii irraa argannaan gartee anis nin fadhee jedhuuba. أن أضرب على يدي أضرب gartee الرجل. Dhawuu على يد الرجل gartee harka gurbaa kanarra dhawuu nin fadhe. فأخذ رجل. فأخذ دوبا خنما نقب رجل آخر قربان برا تقو أماز من خلفي دوبا خيا في زراعي دندم خيا نقب أنما أركا كنجيجي. فالتفت. فالتفت خبرا دوبا نقب ننقرتين ملته. فإذا هو زيد بن يوسنو قرتي ثابت. خنقب خن زيد بن ثابت جي دوبا خطاب يرقمازن. فقال. فقال قرتي زيد قرتي نانجي. لا تبعه. لا تبعه قرتي أبو إذا قرتي غرغرون بدين زيتون كنا قرتي غرغرون بدين. حيث ابتعته. Bakkuma gartee itti bittetti gartee gurguruun baddinnaan jee duuba. حتى hanga gartee تحوزه. Asirraa siifattutti ilaalaa gartee gara mana keetii hanga siifattutti abbaa gurgureetu sheena waa jeen. فإن رسول الله صلى فإن الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii نهى nahaa gartee ni dhorke أن تباع السلع. Adillaadhatti fitatte أن تباع السلع gartee meeshaan gurguramuurraa ni dhorke zeenniniis meesharraaye. حيث تبتاع. Bakkuma gartee itti bitamtetti حتى يحوزها. Hanga gartee siifatutti attujjaaru naggaadeen hanga siifatutti ilaa riyaaleen gara manneen isaanii. رواه أحمد حديث وأبو إمام أحمد داود. وديز أبا داود واللفظ له لفظ أبي داود وساوي ابن حبان النساء حاكم النساء أي ابتعت أي اشتريت زيتا أي زيت زيتون زيت زيتونا زيت قاليزا نين بتتجي مقالاتك كيستي عبد الله الممري جاء فلما استوجبت وقمان سبتشي فتين الدفتة غربا راقة خرابت لقياني رجل آخر خرابت خنا خنتهن جج آخرون كن فأعطاني رجل آخر كناف كن به زيت خناف جج ربحا حسنا ترفي غاري فأردت دوبا أن استرفي أركنان نينفت أن أضرب أو على يد الرجل هركا غربادا هركا غربان الرابطو ديمو كان هورو waliin jaanii qaba lawun hin jiru taate jeeqa harka gurbaadhaa dha'uun hin fadhe. فأخذ دوبا خنما نقبه جي رجل آخر رجلين برا tokko ammaa duuba kiyya masagaajja warra ergamaan magaalaa keessa gallakkise biziraa'ii dhundhummeedha naqab isuma akkana jee nyam ciqiluma qabedha zayti faltafattu niin milladhe jee maali ka duubaa naqabu jee yoo sanuu Zaydii binu Saabiti jee kattaabii ergamaadha masagaajjaa warra ergamaan magaalaa keessa gadhiise warra waan hin taane kana eegan jechuudha. فقال نجي لا تبيعه أبو غرغرون بدين زيتا كان بكت بت تنت بكمت بت تنت غرغرون بدين حتى تهوزه وانغا اسيسي فتت غرمنا خيدي ارغما ربي ني دور كبر ميشان غرغرمورا bakkuma gartee itti bitamtetti meeshaan gurguramurraa zeenniniis meesharraa hin ta'u hanga naggaadeen siifattutti gara mana isaanii. Hadiisa Imaam Muhammad Abaa Daawud wallafzu lahu وزا ابن حبان ولكن حاكم قرتين صحيح حديث صاحب شيخ الألباني سيد أبي داود كيستي قرتين صحيح جي نعم جي أي أفادنا الحديث حديث تكون مال نوخن ينان أنه لا يصح مشتري داف نما وان تك بيتته حديث تكي مال نوخن نمني وان تك بيتته وان بيتته سن غرغرون دندو أن يبيع ما اشتراه قبل أن يهوزه إلى رحله أدو وانسان بكسن الران صفة وانسان غرغرون دندهو جتشودن وقنا جي حديث تكي. Kanaa mireen فإنه عام، حديث كن عامي يشمل نمرسا نكتسا ما يمكن تحوزها، وان سيسون اسي مجاو في، وما لا يمكن تحوزها، وان سيسون اسي دام مجوين، كالأرض والدار منفا. Egaa mazaahirri hadiisa kana caammiidha. Hanga waan bitatte takka bakka sanii siisitutti gurguruu hin dandeessuu jechuu kana. Wanni waan bakkaa siisuu hin dandeenyee fi ta bakkaa siisuu dandeenye hundarra marsaa hadiisdichi. Wanni bakkaa siisuu hin dandeenye maal fa'a? Dachii fa'a. Dachi bitti ichi ooffachuun taatu, mana bitti ichi sossoosuun taatu miireen. وسواء كان اشتراه كيلا، سفرين بتو تكا، أو جزافا، جلم بتو، حديثك عامي. فنقول دوبا كم جن؟ فإن ما لا يمكن نقله، وان سيسون سيدا مجوين بوتا يسيرا، يخرج منه من هذا العموم. عموم حديث خنا راني بها. Wanni bootaa isiitii siisuun hin mijjooyne, takka dachii takka manaa, waan bootaa sanirraa siifachuun hin mijjooyne, umuuma hadiisa kanaarraa ni bahaa. Bakkuma sani gurguruu ni dandeessaa jechuudha. Tan akkam godhan jennaan, ulamaan hanga abbaan si biraa deemu, abbaan hanga achii deemu haa inni deemuu ni dandayaa miidhe, achi booda gurguratta jechuudha. Maaliif? Bisamaahati shari'iyyati. Egaa shari'aa gartee laaftuu tanaani keessaa bahaa jechuudha. كقوله تعالى: ما جعل الله عليكم في الدين من حرج، لا يكلف الله نفسا. وكقوله صلى الله عليه وسلم: فإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. كان جامرين آيات من بكا سوسون دنديس، دچي بكا سوسون دنديس. ربين دين كان خيستي لبوها وي مشقا وان سين دندينيتي تكنا خيسا باتين مجنان ما جماس. وكذلك يخرج من هذا العموم ما اشتراه بالكيل، واني سفرني الان بتيس خيسابا، فيجوز بيعه في موضع الذي اشتراه، للإجماع الذي نقله ابن المنذر. ابن المنذرين إجماع قرتي ابن المنذرين قرتي نقله جتا. لا إجماع ولا عبرة بإجماع ابن المنذر جنة. ربي نفيدك أكزير. Waan safarriidhaan bitaniis ijjuma gurguruun ni ta'a. Waan safarriidhaan hin bitinichi gurguruun hin taane malee, waan safarriidhaan bitaniis bootuma sani gurguruu ni dandeessa. Tami duubata bakka sanii siifatu? Waan safarriidhaan hin bitin bakka sanii siisita. Waan safarri hin bitte hoo bakkuma sanii gurguruu ni dandeessa. Maaliin jennaan, ijmaa'a gartee ilma munziriinii jedhe. Ijmaa'in ilma munziriinillee ilaalamu jenneemi. Duuba amma naayii maal irratti hafa jennaan, باق على ما اشتراه جزافا. قاله الشوكاني. Shawkaaniidha akkana jedhe. Lulamaanii keessatti akkana jedhe. Darajaan hadiisaa sahiiha. Yeey, ijmaa'in ilma munzir ilaalamuu. ولا عبرة بإجماع ابن المنذر akkas jennee miren. Yoonii fi hin laalamu jennee san jala deemne haa kanummaan saffarri kunum ta'u jechuu mata ayyee deemme dabri irraa. Yeey, eh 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 harka wal dha'uun kaa gurgura sabachiisuudhaaf hoo waliin jaan. Baabbile kana gisee dheeyte jallaamuma baabbile kana harkumaan wal dubbisan, walirraa beekan. Naggaadeen 3000 yoo itti kanne gatii beeka, 3000. 2000 yoo itti kanne akkaataa isaan godhan isaanumaaf beeka. Harka wal dhawan sabachiifachuudhaaf ayyademem. وعنه قال. Tartiibummaan hadiisaa gallaan gayaa bar wanni gubba akka tabbii suuta namaa gala ayya dabrime. وعنه قال. وعنه غرتي ما سرين عبد الله المعمر كان الراين غرتي سيودي حافظ ابن حجر بواسطة أسانيد الرجال. قلت: يا رسول الله. قلت نينجي يا إرقما ربي تنجي. إني أبيع الإبل. إني أبيع غرتي أني قال نين غرغرة بالبقيع. بالبقيع. غرتي بقيع الغرقد برتي غرتي نين غرغرة. فأبيع. فأبيع منو دوبا غرتي نين غرغرة. تفصيل قدو ديما فاتين تفصيلا مالتي. Biddanaaniiri gartee qarshii diinaaraattiin gurgura jee duuba. وآخذ الدراهم. Badala gartee diinaaraa gartee niin fudhadhaa, daraahima saaqa meetaatiin fudhadhaa jee. وأبيع. وأبيع gartee duuba niin بالدراهم. Gurgura biddaraahimi gartee diraahamatti gartee niin gurgura. وآخذ الدنانير. Badala gartee diraahamaa gartee addanaaniira danaaniiraan fudhadhaa jee duuba. آخذ هذا. آخذ هذا gartee diraahama niin fudhadha, saaqa meetaa kana niin fudhadha, من هذه danaaniira kanarraa badala danaaniiraa gartee niin fudhadhaa jee, guyyaa baay'eedha. وأعطي هذه. Gaafana gartee gaafa mushtariiti jaanii وأعطي niin kanna هذه saaqa meetaa gartee niin kanna. من هذه. Badala gartee danaaniiraa niin kanna. فقال رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni jeen لا بأس humaan qabu jeen. أن تأخذها. أن تأخذها isii fudhatuun humaan qabu. بسعر يومها. Gatii guyyaa saniitti gartee isii fudhatuun gartee humaan qabu jeen duuba. ما لم تتفرقا. ما لم تتفرقا waan isin lamaan addan bayiniin. وبينكما Haala شيء. jidduu keeysan lamaanitti gartee khiyaarri gartee maraxannaan jiruun jee duuba. رواه الخمسة. Hadiisa jara shaneeniitu odeesse وصححه الحاكم haakimiin hadiisan isaa haye. Hadiisni Abdallah ilma Umar nama dhiba jaanii nama jeeqa. Hadiisni kunis tarkiibnummaan kun isinii agarra. قلت يا رسول الله إني أبيع baay'eedha amma ani niin gurgura gaala baqiitti. Baqiin tun gaa jallaaba Baqiil Qarqat bakkuma qabrootaa san cinaa jallaaba warra Madiinaa. فأبيع kunoo jechuu kanaas itti goota tafsiira godhuu deema. Taraa duraa ijmaalaan himeemi ani gaala baqiitti niin gurguru ijmaala tafsiira godhuu deema. Kunoo niin gurgura jee biddanaaniiri diinaaratti wal taana namticha waggaa gatii wal goonu. وآخذ badala diinaaraa niin fudha kanuma gootan الدراهم saaqa meetaa hin jedhu karra walii galan diinaara. Namtichi taraa as lakkaa'uuf maali dirhama lakkaawaaf yoo diinaara 10 jee dirhama 10 jechuudha miti gaa hanga wal sharafu qabaa mire hin galu eegaa hanga wal sharafu qaba qabaadha lakkoofsi wal qixaa miti beek jinsi jinsiidhaa miire dirhamaan fudhadha jee. وأبيع kunoo ammaas niin gurgura saaqa meetaattiin gurgura gizee abbaan wal taan badala gartee saaqa meetaa niin fudha danaaniiraan fudha. Danaaniirri lakkoofsi irra xiqqaata akkanaan dalaga. آخذ هذا kanuma fassaruu deema ammaas na wajji jirtani. آخذ هذا dirhama deebisa. آخذ هذا kana هذا dirhama niin fudhadha من هذه diinaara badala diinaara sanii kanuma reefu hin fassarre sanuma fassaruu jira jechuudha. Kabiraa jechuutti hin jiru. Kunoo dirhama niin fudhadha من هذه badala diinaara saniitiin fudhadhaa. Hin galle ebbaleessa? Gale. Gale gaa tarkiibuma kanaan jee bara. Arra Abdallaa ilma Umar maali? Baay'eedha. Baay'eedha jaaniin. وأعطي arra mushtariidha. Ammaas mushtarii ta'uu deema hadiisuma kana keessatti. وأعطي niin kanna هذه dirhama niin lakkaawa namaa waan raabite saniif. من هذا badala diinaaraa ka diinaararra wal taaneen dirhama achi lakkaawaaf jedhe. Hin galummaa? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بأس أن تأخذها isii fudhachuun maal ka dubbatame kana dirhama ta'uu diinaara ta'uu damiira mazkuura laaleeti ibraada godhe numa jaaneen ka dubbatame kana fudhatuun jechuuf taraa diinaara irra wal taatan dirhama fudhachuu taraa dirhama irra wal taatan diinaara fudhachuu jechuma أن تأخذها بسعر يومها gatii guyyaa saniitti jechuu ما لم تفترقا waan addan bahiniin ni qayyade gaa. وبينكما haala jidduu keeysan lamaanitti isin lamaan jidduudhatti شيء من الخيار maraxannaan haala jirtuuni. رواه الخمسة وصححه الحاكم. Tarkiibni hadiisaa isin galeen akkana jaaniin hadiistichi kun أنه موقوف موقوف فطريق المرفوع ضعيف لكنه مرفوع حكمي. Hadiistichi marfu'aan hukmiyyi sahiha jechuudha hujjaa taha. Maal jedha? Afaadana al-hadiis. Amma hadiistichi maal nuu kanna jennaan hukmii hadiisaa gizee deebinu anna sarfa sharafni sharafaa bar. Egaa diinaara irra walii galanii dirhama fudhachuun ni sharafatta. Ganafa. Karra walii galtan maali? Diinaara. Taraa fudhattuu maali? Dirhama ni sharafatte jechuudha. Sharafni yusammaa bay'an bitii gurgura ja'amaa. Hadiisa wanni irraa fudhannu maali? Sharafni bitii gurgura ja'ama jedhe. Wawwa daliilun hadiistichi kun ragaa. Eeydan ittuu deebine alaa annahu yajuuzu maal jedha? An yaqdi fudhachuu ni baqqa badala ziqiyaa al fiddata fiddaa fudhachuu akkasumatti badala fiddaa ziqiyaa fudhachuun ni tahaa jedhe hadiistichi. Waazaa min baabi sarf baaba sharafaa irraa. Washarxu fi sharxiin kana keessatti akkam ta'uu qaba gaa? Allaa yaftariqaadha, adda ba'uu dhabuudha. Jidduu isaan lamaanitti khiyaarri ta'u. Falaa yajuuzu an yaqbida al-ba'da min az-zahabi wa yabqa al-ba'du fadhalika yakunu riban faqawluhu bisi'ri yawmihaa jeemi dhorkaadha jechuudha. Sharxiidha addan bayiniin laa baay'ee fi mushtariin sharxiidha addan bayiniin baay'een kana mushtariin kanaami diinaara irra wal ta'anii dirhama fudhachuu. Dirhama irra wal ta'anii diinaara fudhachuu waani addan bahiniin waani maraxannaa qabduun an diinaara malee naan ta'u jechuu dandeessa. Ani dirhama malee naan ta'u jechuu waani dandeessuun ni tahaa jechuu. Ayyee darajaan hadiisaa sahiha dabrirra. وعنه قال Ammaas Abdallah ilma Umar irraa insi odeessa Rabbi isarraa jaalatu qaala ni jedhe. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii gartee ni dhorke. عن النجش. Ani najshi gartee gowwoomsuurraa gartee nama gowwoomsuurraa ni dhorke. متفق عليه. Hadiisa gartee Bukaarii Muslimtu odeesse nama gowwoomsuurraa ni dhorke jee duuba ergamaan. Annajshu an yaziida fi thamani sil'atin laa liyashtari'ahu bal liyakhda'ahu ghayrahu akkas jaani najshiidha jechuun an yaziida ida'uudha gatii waan takkaa keessatti nama lamaa wajji wal tahee as laala nama lamaa korbeeysa magaalaa wajji geeysa anumaafis magaalaa wajji geeysinee duggaa magaalaa seenne inni na jalaa ichi ja'a ani korbeeysa geeyseetumaan jallaaba keessaa na ija tokko dhufeeti kaa kumaan sii kanna naan ja'a inninis akkuma nama naaf inni wal hin beekne deemaa dhufee bu'anaa 200 irra sii da'a ja'a anaan idaanee ja'a kunis isa daguutti hin jiru re najishiidha jechuun akkana najishiidha jechuun ayyaziida fi thamani sil'atin laa liyashtariyahu bal liyaqda'ahu ghayrahu bituuf hin deemu bara inni isuma ol kaase isuma ol kaase akkas jechuudha gaa kanarraa ni dhorke. فقد جاء لفظ النهي في حديث أبي هريرة يقول ولا تناجشوا ونأخذ من الحديث حديث ما نرى أن نجشين رامي لكن لا يقتضي الفساد فسادا فرد فإن النهي عائد أر نهيين ديبي آدامتي إلى أمر مفارق للبيع gara amrii bee'ii irraa baatuudha وهو قصد الخدع najishiin haraami jechuudha. Nama gowwoomsuun bitii gurgura kana keessa nama gowwoomsuun haraami. Garuu gurgurri numa hidhama. Gurgurri numa hidhama jechuudha. Gurgurri fayyaadha sihaa ta'a gurgurri numa hidhama. Maal egaa sharxiin argamtee sababaan argamtee maanii dhugaa dhabame numa ta'a jennee miireen. Umaan qabu jaaniin gaam. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما Ammas Jaabir bin Abdillah irraa hin si odeessa Rabbi isaan lamaan irraa jaalatu. أن النبي صلى الله أن النبي عليه صلى الله عليه وسلم وسلم نبي ربي نهى عن المخاقلة. Nahaa gartee ni dhorke nabiin gartee qamadii callaa qamadii qolola keessa jirtu gurguruurraa. والمزابنة. Walmuzaabanati gartee ammaas gartee zabiiba guuramee lafa jiru gartee ruxaba gartee mukarra jiru irratti gartee gurguruurraa ni dhorke. والمخابرة. Ammaas gartee dachii waan isiirraa ba'uun gartee kireessuurraa gartee ni dhorke. وعن الثنيا. Gurgura gartee fooyyessarraa ni dhorke. إلا أن Illaa an تعلم. tuulama hangi foome san yoo beekame malee gartee ni dhorke jedhuuba. رواه الخمسة إلا ابن حديث جرى ماجه. شنيني تو حديث ابن ماجه ملي وساو الترمذي حديث نساء والحديث ساو الشيخ الألباني في زي أبي داود كيف تغرتي ألباني النساء. Anil muhaaqalaati muhaaqalaa irraa ni dhorke, qamadii callaa, qamadii qolola keessa jirtu gurguruurraa. Qamadii callaa ta nakaa tokkoon sii naqa, ta qolola keessa jirtu ta nakaa tokko cinaa naa naqi, takkaa ta nakaa lama naa naqi jechuu akkana gurguruurraa ni dhorke. Maal gimmiidaniiti? Ta qolola keessaa tun hoggaa qololli irraa bahe qixxee callaa ta nakaa tana deebitii ja'anii. Hin beekamu kaa hanga qololli ta'e wayii beeynaa? Hin beeynu. Ribaa keessa jira, dhorka akkanuma qaba kun kanuma. Wal muzaabanati, zabiiba guuramee lafa jiru, ruxaba gartee mukarra jiru irratti zabiibni guurramee lafa jira, ka mukarra jiru irratti laa ashiita isaatti gurguruu irraayis ni dhorka. Ashiitaa isaa tana kaa lama siin eeyna, ka bilchaatee zabiiba ta'e, ka goggoge tana kaa tokko dhorkaadha jechuudha. Maaliif malee? Araayaadhaaf yoo ta'e malee, dharraa. Yoo dharraadhaaf ta'e baaba araayaa itti gayyaana gaa, waan xaana 5 gadii keessatti ka jenne kaa itti gayyaanaami, araayaadhaaf humaan qabu dhorkaadha jechuu kunis. Wal mukaabarati, dachii waan isiirraa baatuun kireeysuu, waanuma isiirraa baatuun dachii kireeysuu irraa inni dhorke. Mukaabaraa jechuun waanuma dachii irraa bahu akkana jechuun, qotii tana facaafadhu, midhaan isiirraa bahu kintaala 1 naa kennuu irratti je'ee sii kireeysa, kaatee facaasta, dachiin kintaaluma sanuun dhalle, takkaa kintaaluma tokkicha dhalte, ati waa meeqa itti baastee, kintaalli tokkichi manuma abbaa dachii galee jechuudha. Waan isiirraa bahuun hin kireeysan, maallaqaan qarshii 1000 kennitee abbaa dachiiti dachii kireeyfatta, wilii feetu kasaari, waan isiirraa bahuun jechuun mukaabaraa jechuun. Waan thunyaa ammaas gurgura fooyisaarraayis ni dhoorke, illaa an tuclama, wanni foohame san yoo beekamte malee, wanni foohame san yoo beekamte malee. Eegaa wanni foohame san yoo beekamte malee, waan akkanaa gartee sii gurgure hangana malee je'ee yoo akkasi keessaa foo'e malee dhoorkaadha jechuudha. Darajaan hadiisaa sahiha. Mee isa baasa san. والمعاقلة بيع الطعام في سنبله، قولنا خيزت، ونقيده بما جاء في حديث ابن عمر وعن السنبل حتى يبيد ويأمن الآهة، hanga gartee inni khillee godhutti midhaan, hattaa yabiidaan, hanga gartee aafaata irraa nagaa bahutti. Naha albaa'i'a wal mushtari, kana keessatti eenyu dhorke? Baay'ees ni dhorke, mushtariis ni dhorke. Rawaahul jamaatu. Muzaabanaa jechuun akkam? Wahuwa bee'u tamri yaabisi, timira goggogaa gurguru ruxabatti, illaa lil ariyyati, dharraadhaaf, timira dharraadhaaf nyaatan keessatti. Warri magaalaadhaa ashiitaan qabu, warra baadiyyaa ashiita qaba, warri baadiyyaatiis ashiitan qabanii ka goggogaan qabanii, akkasitti kana keessatti gaa baaba araayaa kanatti gayyaan. فإن الأرية يخرج من هذا النهي كما سيأتي في بابه، باب إساء خيزت. مخابرانه هي المزارعة على بعد ما يخرج من الأرض، garii waan dachii irraa bahuu kanuma jechuuf jirru kanaa bar. Yaati الكلام عليها في بابها، baabuma isaa keessa dhufuu ta'a kunis. Waan thunyaa, gurgura gartee fooyinsaa irraayis ni dhoorke. Gurgurri fooyinsaa too, وصورة ذلك أن يبيع شيئا ويستثني بعده، waan akkanaasi gurgure hanga kana malee jee. فإذا علم ذلك المستثني، hangi irraa fo'ame kun yoonii fi qabeekamu taate، يصح البيع، gurgurri fayyaadhata, اتفاقا، ittifaaqa gartee ulamaa'iidhaatiin. Hadiistichi marse على أربع صور النهي، suuraa nahyiidhaa afur irra marse je, ta shaari'een gartee irraa dhoorke. ونأخذ من الحديث، hadiisa maal irraa fudhanna jennaan, bee'iin dubbatame kun haraami, ammaas buxlaana tahaa. فإن النهي يقتضي الفساد، فكله من بيع الغرر، hundinuu gurgura daguudhaati, ribaadhaa keessa jira, dhoorkaadha. Maal jedhe? Maal jedhe? Kontiraasni.